Acidic oxides are the oxide formed by the chemical combination of oxygen with non-metals. Acidic oxide in akkamittuma mudanda oxygen il fi non-metallic ante elementi non-metallic fi oxygen reaction gafa gaggesu formation inni nuuf kennu yookaan immoo chemical combination nuuf argannu maalidha jechuudha. Acidic oxide jedhama jechuudha. So sulfamate acidic oxide means it is a chemical combination from oxygen with what? Non-metals jechuudha. So non-metals eessa keessatti argama? Gruppii 14 fi haga gruppii 17 gidduutti warreen argaman maal jedhamanii waamamu? Non-metals jedhamanii waamamu. These oxides are also called acid anhydrides. So oxidiin kun maal jedhamee waamama jechuudha? Acid anhydride jedhamee waamama jechuudha. Since they form acidic solutions when reacted or dissolved in water. Yeroo kamidha kan inni akka jedhamee waamamu? Utuu bishaan keessatti hin bulbulamiin dura jechuudha. Asiidii bishaan keessatti maal hin taanedha? Dissolve tun ta'edha jechuudha. So yookaan immoo bishaan keessatti tun bulbulamiin dura jechuudha. So generally speaking acidic oxides are non-metal oxides. Walumaa gala non-metallic oxide warreen ta'an maalidha jechuudha? Acidic oxide jechuudha. Example of acidic oxide is carbon dioxide, nitrogen oxide and sulfur dioxide. Warreen kun sulfur dioxide, nitrogen oxide, carbon dioxide kun acidic oxide jechuudha. So however, it is very important to note all non-metal oxides are not necessarily acidic oxides. Haa ta'u malee non-metallic hundi isaanii garuu maal miti jechuudha? Acidic oxide miti jechuudha. For example, fakkeenya yoo fudhanne ilaalle carbon monoxide, dinitrogen monoxide fa'a warreen kana yoo fudhanne ilaalle maalidha isaanii? Neutral oxide jechuudha. They are neutral oxide which will be discussed later. Yookaan immoo warreen kun warreen maal ta'anidha jechuudha? Non-metallic ta'anii neutral oxide warra ta'anidha jechuudha. Acidic miti, basic miti, neutral jechuudha. So there are acidic oxides that do not react directly with water. So acidoonni tokko tokko acidic oxide ta'anii kan bishaanii wajjin directly reaction hin gaggeessinillee ni jiru jechuudha. So fakkeenyaaf warreen akka kanaa immoo maal goona jechuudha? Methyl biraa fayyadamna jechuudha. For example, silicon oxide is not soluble in water but it neutralizes basic oxides. This is it is acidic. So fakkeenyaaf silicon oxide illee bishaan keessatti maal hin ta'u jechuudha? Soluble hin ta'u jechuudha. So silicon oxide plus sodium oxide reaction gaafa waliin gaggeessan maal nuuf kennu jechuudha? Sodium silicate nuuf kennu jechuudha. So yeroo kana silicon oxide maalirraatidha kan inni prepared ta'u yookaan immoo by the reactions of hydrochloric acid with sodium silicate as shown below. Yookaan immoo kan inni gara neutralized basic oxide'tti ta'u kan fayyadamuunidha jechuudha. So akkuma beekamu sodium silicate'n akkasiidha plus sodium hydrochloric acid wajjin gaafa reaction gaggeessu gara kanaatti jijjiirama jechuudha. So gara kanaatti jijjiiramuun maal ta'uu danda'a jechuudha? Gara bishaan keessatti soluble ta'uu danda'a jechuudha. So kan biraan chemical properties of acidic oxide. Amaloonni keemikaalaa kan acidic oxide maalidha kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. So inni jalqaba acidic oxide is dissolved in water to form acidic solution. Yookaan acidic oxide warreen ta'an maalidha? Bishaan keessatti gaafa bulbulaman maal nuuf kennu? Acidic solution nuuf kennu jechuudha. So fakkeenyaaf acidic anhydride plus water gives us what? Acid. So for example carbon dioxide plus water bishaanii fi carbon dioxide fi waterin gaafa reaction gaggeessan maal nuuf laatu? Carbonic acid. Acidic carbonic acid kan jedhamu form godhu jechuudha. So inni lammaffaan sulfur dioxide fi water reaction gaafa waliin gaggeessan sulfurous acid kan jedhamu acid akka kanaa maal godhu jechuudha? Form godhu jechuudha. So chemical property yookaan amalli keemikaalaa kan acidic oxide inni jalqaba maalidha? Bishaan keessatti reaction gaafa gaggeessu
kan inni nuuf kennu maal nuuf kenna? Asiidii nuuf kenna jechuudha. So inni lammaffa acidic oxides react with basic or metallic oxides to form what? Salt. Acidic oxide amalli isaa inni jalqaba inni lammaffaan maalidha? Basic yookaan immoo metallic oxide warreen ta'anii wajjin reaction gaafa gaggeessu kan inni nuuf kennuu danda'u ashaboo nuuf kennuu danda'a jechuudha. Yookaan immoo formation ashaboo kan nuuf kennu ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf carbon dioxide sodium oxide wajjin gaafa reaction gaggeessu maal nuuf kenna? Sodium carbonate ashaboo jedhamu nuuf kenna jechuudha. So carbon dioxide asitti maalidha? Acidic oxide jechuudha. Sodium oxide immoo sodium oxide maalidha jechuudha? Beezidha jechuudha. So yeroo kana maal nuuf kenna? Sodium carbonate nuuf kenna jechuudha. So inni lammaffaan sulfur trioxide gaafa calcium oxide wajjin reaction gaggeessu maal nuuf kenna? Calcium sulfate nuuf kenna jechuudha. Calcium sulfate ashaboodha. Yeroo kana reaction akka kana uumu yookaan acidic oxide basic oxide reaction gaafa gaggeessu maal nuuf kenna jechuudha? Ashaboo nuuf kenna jechuudha. So amalli isaan sadaffaan acidic oxide react with basis to form salt and water. Acidic oxide akkasumallee oksaayidoonni asiidii ta'an maalidha? Gaafa beezii wajjin reaakshinii gaggeessan ashaboodhaa fi bishaan maal godhu? Foormi godhu jechuudha. Ashaboodhaa fi bishaan nuuf kenna jechuudha. So this reaction is called neutralization reaction. Reaakshiniin akkasii maal jedhama? Neutralization reaction jedhama jechuudha. So acidic oxide plus base gives us salt plus water. So for example sulfur dioxide fi sodium hydroxide reaction gaafa gaggeessanii maal nuuf kenna? Sodium sulfate fi water nuuf kenna jechuudha. Akkasumallee carbon dioxide fi lithium hydroxide reaction gaafa gaggeessan lithium carbonate fi maal nuuf kenna jechuudha? Water nuuf kenna jechuudha. So lithium carbonate akkasumallee sodium sulfate asitti maalidha? Ashaboodha. Sodium hydroxide fi lithium hydroxide immoo beezii jechuudha. Akkuma beekamu acidic oxide jechuudha warreen akka sulfur dioxide fi carbon dioxide. So salphaatti chemical properties of acidic oxide maalidha? Inni jalqaba acidic oxide water keessatti formation gaafa gaggeessu acidii nuuf kenna. Beezii keessatti gaafa reaction gaggeessu immoo ashaboo nuuf kenna jechuudha. Akkasumallee gaafa beezii wajjin reaakshinii gaggeessu immoo ashaboo nyaataa fi bishaan kan nuuf kennu ta'a jechuudha.